dhaabni waan amma eenyu bilisoomsa jedhee hojjetu hin beeku nam dhaabni ummata kam akka bilisoomsuuf qabsaa'u ka biraan beeku ummatatu qabsaa'ee isaan bilisoomsaa isaan galchee jechuudha. dhaabni wanni amma ummata kana bilisoomsina jedheetiin dhaabni qabsaa'u yoo jiraate dogoggora ummanni bilisoomee jiraate isin tokkoffaa of bilisoomsaa takka. ummanni tokkoomee jira isin hin tokkoomne of tokkoomsaa. ummanni dammaqee jira dammaqeetu kana ragaye isin hin dammaqne dammaqa ummata qixxaaya. kanaafuu dhaabbotiiwwan kan isaan hanqatanii fi haga danda'amen tattaaffatanii ummata qixxaa'uun ala wanni ummanni amma dhaabbarraa bilisa barbaada jedhee yaadu tokkoyyuu hin jiru. dhaabni silaa nama bilisoomsu ummata kana dura furga'ee tarkaanfii lamaa sadii nama ummata inni hin bilisoomsu ummata kana dura tarkaanfii lamaa sadii jiraachuu isa barbaachisa. dhaabni amma tarkaanfii lamaa sadii dura jiraachuu dhiisi tarkaanfii 4-5 duuba jira. maaliif tarkaanfii 4-5 dura jira? ummanni dammaqe siin jedhe ummanni tokkoome siin jedhe ummanni onnee surrii hidhate siin jedhe dhaabni hin tokkoomne tokkoome jira dhaabni 4-5 ammayyuu ummanni tokkummaa qaba. oromoon tokko jette daangaa haga daangaa wal dhagaa. dhaabni amma 10 yoo ta'e 10 wal dhagaa 2 yoo ta'e wal hin dhagaa'u kunooti rakkoon bakka jirtu siif himu jira hin tokkoomne. kanaafuu argitee nama bilisoomsuuf jedha malee of hin bilisoomsu bilisummaa isaan barbaachisa jira akka achinnaa qabi. dhaabni silaa nama dammaqsaa jedha hin dammaqne. kanaafuu dammaquu isaan barbaachisa maaliif dammaqanii ummanni isaan gatee jira hirribaa ka'anii deemuudha. dhaabni onnee ni hidhanne surrii ni hidhanne tokkummaa ni hidhanne osoo onnee hidhatanii surrii hidhatanii gaafa nuti iyyinu nu dhaqqabanii dadhabnee waf jenneetiin kaanee namni dhagaamu kan itti seene. onnee hidhachuu dhabuudhaan surrii hidhachuu dhabuudhaan tokkummaa hidhachuu dhabuudhaan ummanni keenya hagaarraa rakkoo keessa ture eegalee abdii kutee itti ka'e. kanaafuu rakkoon bakka jirtu kana yaadaa fi hojiitu waliin argatini. ammaaf ammoo ummanni bilisoomee uf bilisoomsee jara waan bilisoomseef ummanni jararraa bilisummaa barbaadu hin jiru.